garuu mooyyaleerraa hanga Naayiroobii dhuftutti karaa kan hunda namni afaan Oromoo dubbatu ka guute ni jira. Magaalaa kamiyyuu Oromoon baay'ina qabdi. Oromoon Booranaa ni jirti. Achirraa bakka namicha wahii ka afaan Oromoo dubbatu ka dukkaana qabu tokko dhufee abboo akkana rakkina guutuu himeef totoli jalarraa ilaadhuma. Namichaan kulleen kuma takka naa kenni shiliinkii Keeniyaa. Nama akka malee namaaf rifatu. Baay'isoo yaa Waaqayyo singanni kan ilaalaa deemtu sa'aatii rakkatte sa'aatii qarshii ati argatte namni si harkaa kuma takka naa kennee miti. Namuma si gargaara beekte. Dhibba takka nyaata nyaadhee achuma na bulchee ganama mallee marsabeetirraa isi halloo qajeele. Marsabeetirraa ilaa isi halloo makiinani 600. Kuma takka qabaami? 600 makiinaa kafalee. Afur si hafte. Isi halloo san 400 na hafe. 400 kana keessa 50 nyaadhee 350 si hafte. 350 na hafe. Ayyee. Bakka masjida goree masjida tokko bulee ganama lafti bariitee jennaani guyyaa sadaffaa jira beekiyya. Hogguu tana bakka masjida san kee buluu malee uummata darabee salaachuu fi nama qaamni isaa sirrii jiruu miti. Xuri uffata guyyaa meeqa ofirraa qaba waan ta'eef. Uummata salaata salfii dhaabadde nama wajjin salaatuu fi naan hayyama. Uummanni sulleen akka bakka maraataa jedheen alan ari'u tokkotti hogguu san bakka maal ta'ee bakka masjida hogguu salaataaf namni al seene dhufee azaana namichaan azaanaaf makroof qabannaan gabbahee masjida gamas baree shiddibeetii gamas taa'e haga lafti bariitutti. Lafti bariitee jennaan bakka namni hundi achi keessa galeennaan gabbahe. Gabbahee 50 waa nyaadhee ammas isi halloo sanirraa isi halloo maami Naayiroobii taatu. Isi halloo sanirraa hanga Naayiroobii meeqa jennaan gaafannaan 800 naan jedha. 350 qaba isa abbaa kiyyaaf keessa. Maal ta'a? Namichi shufeeraa tokko jira. Shufeerri kunillee afaan Oromoo kana dubbata. Maallaqa haga kana qaba. Abbeera kiyyatti Naayiroobii jira. Rakkina kiyya guutuu itti meef. Maallaqa 300 kaan shufeera kenne. Shufeerri kaaniif bira na teessee boota namni hin teenne bagarte. Boosaa tan na seessee isi halloo irraa hanga Naayiroobii na fide. Isi halloo irraa hogguu hanga Naayiroobii na fiduu Jaami'a Mooskiin na buuse. Taayiwaan jidduu jechuun Naayiroobii. Hogguu san telefoona guddaa tokko chaarjii aan fixanne kaafa akka telefoona boolisaa jiru tokko jira. Hanga ammaa chaarjii aan fixanne telefoonni kaan. Abbeera kiyya jira Naayiroobii sana. Obboleessa abbaa kiyya. Hanga rakkinni kun guutuun na mudatu. Inni dhufii waan naan jedheef ittiin hime. Naayiroobiin dhufiin waan si jedhe. Dhufiin naan jedhe. Ittiin himne dhokadhee dhufe. Hogguu jaami'a mooskii saniin na buusu. Shufeerri kaan arman na buusee bakka namichaan masjida kana azaanulleen namichaan balbala tana eegulleen Oromoodha. Oromoo Booranaati afaanuu kenna dubbata waan takka sodaatiniiti. Bakka harmuma salaatii isaanumaanii abbeera kan kee bira si geessan haasiif godhaniiti ana garmaa si gargaareetiin jira. Naan jedhe okkee jedheen. Hogguu tanatti hogguu masjida seenuu namichaan balbala eegu na qabe. Hogguu tan afaan Oromoo malee afaan Kiswaalii kana waan takkallee Ingilishii waan takka hin beeku. Biyya tana afaan heddumminaan dubbatamu Ingilishii fi Kiswaalii sana. Yoo ammoo afaan Oromoo lammii biyya tanaa taate afaan Oromoo yoo beektee Oromoo Booranaa ta biyya kanaa taate afaan Oromoo illee ni beeka. Itti haasawee abbeera kiyyatti arma jira. Isilii bootaa jedhamtu jira. Saniifuu bakka waan na goote na godhii nambarri isaallee kanaa jedheen. Ammootinuu waan ittiin bilbiluun qabu jedheen. Hogguma isaan nambara kiyya kaanichi keessaa baasee telefoona isaatiin bilbilee masjida seenuu na dhowwee alan na dhowwee maaliif jennaan namni kun namaa.
maraata malee nama sammuu shokkoraa jedhanii biyya kanatti uummata xurii qabsanii sanii wal fakkaatu waan ta'eef isa bilbilee isa kaaniin koo fuudhu naan jedheeni inni kaallee rifatee achirraa na fuudhee sa'aatii makriibaa dhufee na fuudhee isilii boota jedhamtu na geesse uffata san guutuu narraa qayyaree eessuma kee abbeera kiyya jechuun obboleessa abbaa kiyyaa sun okay uffata san guutuu narraa jijjiiree kophee irraa ilaa rifeensa mataa narraa ciree qaama narraa dhiqee uffata san totolii narraa jijjiiree ka isaan akkaahee ganama lafti bariitee naan uffata naa bitee akka nama ta'u na godhe amma Minisoota jira deengadduma deeme maqaan isaa kan namni hundi beekuuni namni Naayiroobii jiraatu kun beekuun Adam Booranaati. Kaalammiin biyyaa mootinuu faamiliin kiyyattiin beektu Adam Mahmad Gobanaa jedhanii. Mudannoo hedduu very dangerous. Dubbachuu fi mudannoo baay'ee nama gaddisiisu dhalli namaa kamiyyuu darbuu hin dandeenyedha kanatti darbitee as geesse. So warri as jalatti komentii badaa tokko barreessitan haasaa abdii irraa kaastanii abdiin kan inni haasaa jiru jireenya isaa keessatti kan inni dabarsee dhugaa jirudha kan inni dubbachaa jiru. Waa'ee oboo irrattis kan inni dubbatee waan hamaa osoo hin taane naannoo oboon jiru sana eessatti bakkicha. Sololo sana oboo qubatee jira. Itoophiyaan kamiyyuu namni kamiyyuu naannoo sana yoo deeme hin fattashamaa jechuudha. Maaliif basaastuu achi deema oboo kan ajjeesisu oboo kan gorraasisu oboo kan ficcisiisu barbaadutu naannoo sanatti ergama waan ta'eef obooti taqotaattaree jira. So abdiin immoo waan yeroo sadii fi jarri akkan qaban sirriidha. Yakki isaan qaban takkalleen hin jirtu. Nama Oromoo tahee afaan Oromoo qulqulluu Itoophiyaa san dubbatu sololo san keessatti arguu jechuun isaaniif carraadha. Lubbuu baasu jechuun ati lubbuun tantee bahu jechuun siif carraadha. Maal jennaan meeshaa waraanaa qabdu uffata waraanaa qabdu Itoophiyaa irraa dhuftee bootaan ati dhufte sun sololodha. Sololo jechuun boota waboon itti handhura wabooti. Ati isaan san basaasuudhaaf takkaahuu laaluudhaaf dhufte malee nama nagayaa takkaahuu nama qulqulluu nama boota biraa deemuuf miti. So kanaafiyyuu warri yeroo sanitti lubbuun bahuun kan keetiyyuu carraa malee waboon tokko hin qabu. Kanadha waan inni haasaa jiru. Utuu dubbii hin bariini as keessatti afaaniin hin hagiina. Ijoollee tokko sin argaa ture. Mucaan jibba oboo miti kan inni qabu. Jaalala oboo keessatti guddate. Amma fakkeenyaaf sa'aatii tanatti ati waboo kee jirti sina haa jennu. Qulluu dubbataa afaan Kiswahilii kana Oromiffa dubbateef miti bakki suni bakka oboodha. Basaastutu deema. Oboo galaafachiisu kan deemutu achi deema. Osoo si tahe sa'aatii kana ani utuun deeme ani mataan ko birrii na harkaa fudhachuu isaanii miti. Yoo lubbuu koo na baasan iyyuu hin gaddu jechuudha. Ataan fakkeenyaaf achi keessa sa'aatii tana yoo argamu nama afaan Oromoo dubbatu tokko kan zim jedhee deemu ka safarii deemutti hin jirre ka makiina irra hin jirre ka lafa deemu yoo agarte hin qabda moo dhiif? Nan qaba. Bakka mirga isaaniitii bire. Qabeen gidiraa argisiisa maaliif? Bakka gaafii gaafattaa eessaa dhuftee eessa deemtaa maaliif deemtaa eenyu si ergee kaayoon kan kee maalii jalarraa hanga gubbaa dhumaa yoo ajjeesuu baatanii gaafatan jechuudha. Kana gaafatanii mucaa gadhiisu. Sanitti as jiraata akkayyuun beeku jedhee filaan na dhabamsiisan. Takkaahuu waraana isaanii na jedhanii akka wajjin qabsaa'u na godhan takkaahuu hogguu sanii na dhabamsiisan basaastuu waan ta'eef akkasii yaadan isaan. Miskiina rabbiitiif irraa karaa deemu jira bakka fuula kiyyallee mul'attu waan ta'eef dhugaa itti hime ammallee boohee imimmaan kiyya sana hogguu argan bakka baduu deema kun miskiina waan qabnu irraa fudhannee xabshittuu nu fide jedhanii ifirraa na gadhiisanii guyyaa san akkasii bahe. So kana dhugaan jirtu
akkas dhageessani malee wanta hamaa mucaa waan inni dubbatu tokkollee hin jirtu. Abdii waan inni keessa darbeetu beektu ta'e dhugaa rabbii nama bowaa dhaggeeffatanii malee nama ta'anii dhaggeeffatanii jecha inni dubbachaa ture gocha irratti raawwatamaa ture. Har'a garuu sana hundumaa keessa darbee abdiin nama tokko olitti jiraachaa jira. Akka Oromoo tokkotti jiraachaa jira. Bakka beelaa sanas hin jiru, bakka rakkinaa sanas hin jiru. Haga namni tokko jiraachuu danda'u Waaqayyo isaa galateeffatee amantii isaatiin amantii dura itti qabu sana galateeffachaa Waaqa isaa galateeffachaa har'a ga'ee jira jechuudha. Inni guddaan utuu garaa namaa gadduu beektan utuu garaa namaa gadduu qabaattan jecha inni dubbachaa ture sun haasaa inni haasaa ture sun waan inni keessa darbee dhufee barnoota isiniif ta'a jedhee amma ofirraa baasee haasa'e kuni imimmaaniin kan isin asirraa dubbachuu qabdani malee atakaroodhaan miti isinii galee. Oromoon keenyutu waan hubatiin gara biraatti nama fudhachuu barbaada. Oromooma kana kan dhiibee gara bilchiginnaatti galchuu gara biraatti kan oofu unuma mataa keenya. Jecha namaa dhaggeeffadhaa dura. Haasaa namaa dhaggeeffadhaa. Zimmettanii afaan banuun dura namni kuni maal keessa darbee umurii isaa kana keessatti umurii ijoollummaa isaa kana keessatti maaltu sarra ga'e ka jedhu barnoota isinii ta'a jechuudha malee kan nuti isa faana teenyaa isaa jirru akka anas isa sarrabsitaniif miti isinii galee. Isin immoo Oromoo ta'uu keessan iyyuu isin hin beeku. Nuti immoo aarsaa guddaa kaffalle. Xinnaates guddates kan nuti biyya hambaa jirru kan nuti baqataa taanee jirru waan gaarii uummata Oromoof hojjennee lubbuu keenya baraarree dhufnee as jiraanna malee akka keessan biyya keessa teenyee mootummaa kanas hin falmiin utuu kanas hin jedhin jiraachuu wallaallee miti. Isinii galaa kan nuti biyya keenya gadhiisnee jiru. So akkasitti nama hubachuudha. Anaa fi I don't know. Abdii yeroo baay'ee ol argina. Mucaa waan kana keessa darbe jedhee guyyaa tokko yaadee sin beeku. Mucaan kun beeleeraa guyyaa tokkos jedhee yaadee hin beeku. Dheeboteeraa jedhee guyyaa tokkos yaadee hin beeku. Garuu jaalala addaa akkan isaaf qabaadhu na godhe jechuudha. Amma gaaffiin ani isa gaafachaa ture. Uummata meeqas ilaalaa jira abdii? 4,400. So kun hundumtuu Oromoos taate saba biraa taate kan mucaan kun keessa darbee dhufee isin gammachiisuu qaba. Maaliif? Nama birootiifis barnoota gahaa namoonni mudannoo akkana qabaatanis dhugaa rabbii ani natti hin ergin malee isaafis yaadannoo ta'uu danda'a. Akka abdii kana obsan qabu tokko ani dhalootuma kiyyatti beelan jaalladhu. Beela'uu kana dheebochuu kana tasumaan jaalladhu. Garuu immoo numa bartagaa. Gaafa giddii ta'ee gaafa rakkatte gaafa biyyaa baate iddilii kee ta'ee bakka tokkotti qabamte bakka tokkotti daangaa darbuuf waggaa hedduu qabamte taanaan inuma barta wanti hin baramne hin jiru. So kanaafiyyuu warri amma waan gaarii keessa jirrus booruu inni abdiin keessa darbee dhufe kuni booruu nurra ga'uu danda'a ka jedhu sammuu keenya amansiisuu qabna jechuudha warri biyya baqataa keessa jiru. Ana mootinuu seenaa kana nama takkaafillee himee beeku. Keessaa